Manni maricha miseensota isaaf leenjii dandeettii cimsuu mata duree ilaalcha siyaasa haaraa fi hooggansa haaraan biyya badhaatee ijaaruu jedhuun kenne. Afayyaa'in mana maree bakka bu'oota uummata Taaggasa Caafoo leenjiin dandeettii raawwachiisummaa kennames miseensonni mana marii bakka bu'oota uummata hawaasa bakka bu'an qixa sirriin akka tajaajilan kan taasisu ta'uu ibsuun waggoottan sadan darban kanas biyyattiin qormaata keessa dabartee yaadachiisu miseensonni mana marii bakka bu'oota uummata hawaasa bakka bu'aniif bifa itti gaafatamummaa qabuun akka tajaajilaniif kaayyeffame kan kenname ta'us ibsan. በተሻለ ሁኔታ ምርጫ ማካሄድ ይችላል ያን አርገን መንግስትን አቋቁመናል ከራ ደንዳሜን ፍለኖ ግጌሱ ደንደኛራ ሞቱማ ሐራስ ሁንዴሱ ደንደኛራ ሰነቦዴ ፓርቲን ኬኛስ ያይሳ ግጌሱን አኩመ ደንብ ቪዘራ ኬኛን ሆገንሰ ፍለኔራ ሐልመከናን ጉባ ሐንገጀላት ጫሳን ኬኝ ከሰቱ በከቡኦን ኡመታ ያደ ሐራ ጅሩ አከምት ፍለተን ያደ ሐራ ማሊ ወንጀሉ ይፈት ሁበቹ ቀቡ ሚሴንሶኒ ኬኝ ፈከኛ ፍዮፍደኔ yaanni waggoota dheeraa uummata keenya wal nyaachisaa ture ilaalcha jibbiinsaati haloo qabachuu fi ilaalcha wal dhiibuuti isa kan akkamitti cabsuun balleessuu dandeenya waan jedhu irratti miseensonni keenya yaada wal fakkaataa fi ejjannoo tokko qabaachuu qabu. Tokkummaa biyyaalessaa fiduun kan danda'amu gochoota hawaasa addaan dhiiban babal'isuun osoo hin taane wantoota hawaasa tokkumsan irratti hojjechuu waan ta'eef miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa dhimma kanarratti ciminaan akka hojjetaniif ta'us obbo Taaggasaan himan. Yaada wal nu falmisiisan addaan nu dhiiban kan hawaasa burjaajessan yaadota wal shakkii uuman. Yaadota hayyootas burjaajessan akkamiin kallattii qabsiisna kan jedhuudha kan irratti hojjetamuu qabu. Seenaawwan tokkummaa keenya diigan dhiisne yaadota haaraa oomishuutu fala waaraa ta'a waan ta'eef biyya tokko qabna hawaasa tokko qabna aadaa fi wantoota biroo garaagarummaa qaban hedduus qabna kun miidhagina jennee yaada haaraa irratti hojjechuu qabna. Ilaalcha tarkaanfataan obbolummaan biyya ijaaramti miseensonni keenya hundi. Kana sirnaan hubachuu qabu jennee amanna. Mana maree bakka bu'oota uummataatti ministeerri itti waamamaa mootummaa Tasfaayee Baljigee miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa rakkoo hawaasni qabu dhiyeessuun furmaata waaraa kennuuf kan bakka bu'an ta'uu ibsuun biyya nageenyi lammiilee ishee eegame ijaaruu keessatti ga'ee miseensota kanneenii guddaadha. Kanaafis leenjiin dandeettii cimsuu fi sirna dimokiraasii babal'isuu irratti ciminaan ni hojjetamas jedhan. Mangistarii agalgiloota qirbootochinnaa. Hizbuun qirreetaa wasta miyaasgabu. Wantoota mootummaa gaaffii keessa galchanii fi hawaasa shakkii keessa galchan malaammaltummaa fi hojmaata seeran alaa irratti bakka bu'oonni uummataa sirnaan hordoffii akka taasisan gochuuf ni hojjetama. Keessattuu itti fayyadama baajataa irratti malaammaltummaatu heddummaata. Baajanni hojii misoomaaf ramadamu sirnaan hojiirra akka ooluu gochuuf tajaajilli si'ataan hawaasaaf akka kennamuuf hordoffii cimaa ni taasisna. Waggoottan afran darban kana piroojektoonni misoomaa bifa haaraan saffisaan hojiitti galamuun kan xumuramaa jiran ta'uu fi qulqullinaa fi harkifannaa piroojektoota hambisuu irrattis ciminaan hojjetamaa jiraachuunis ibsameera. Gaafilee misoomaa lammiileen gaafatan sirnaan deebisuuf gahee miseensota mana marii bakka bu'oota uummataa olaanaa akka ta'es obbo Tasfaayeen ibsan. Mangistii haqqadaachuu tilaalliq piroojektoota maggaatet allabbaachuu. Piroojektoonni misoomaa mootummaan mijeesse akkan harkifanne gochuun dirqama bu'uuraaleen misoomaa gaaffii hawaasaa ta'uun turuun qabani. Hojii misooma hawaasaa irratti ciminaan hojjetamuu qaba. Keessattuu hojiin eegalame tokko yeroon akka xumuramu kan jedhu irratti ejjannoo guddaatu qabatamee jira.